Kubbaa walitti kakkannanii gartee achii dhaadatanii san nuti isaanii isaan keessaa nam tokko kallattiidhaan nu dhufa jennee osoo eenyu harka lafa jalaatiin nama biraatiin nu fidanii nu harka kaayanii waan jiru takkaan shakkee beekan. Yaada kiyyaa beekamu kun. Ni ta'a. Ifiif Waan kabajamu jiru obboleetti tiyya. Yookaan Zakkoo yookaan Ikraame yookaan Abdii yookaan Kimiyaatu bakka tana waan san fidee nurra kaayaa miti. Duraan ifiif dhufaa turaniini amma harka lafa jalaatiin nama Tapha biraa- nama Champions nuti League shakkine bifa biratti nama- eega eega eegallee jirra. Nama yeroo sanitti isaan viidiyoo isaanii keessatti hin argaminiin akkuma marraa amma duraa shabaaba iftiraan hiriirsan sanitti Nama nama biraa haaraan, bitanii nama haaraan nama nuti hin shakkine kanuma nu bira dhufu nu nu godhuu danda'a waan jiru shakkee. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Caalaa Tub, ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan kan gola addunyaa mara keessatti argamtan, bakkuma jirtanitti nagaa fi salaamanni koo qilleensa irraa barreesse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kabajamtoota ilmaan Oromoo gola addunyaa mara keessa jirtan, bakkuma jirtan maratti salaamanni keenya bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabuun isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Nagaa fayyaa jiruu fi jireenyi badhaadhaa isin jecha, akkasuma gaa salaamtaan jecha qonna irraa haatu bakka jirtanitti isin haa gaggeessu isin jecha. Ono har'aan tana obbo Caalaa biratti hin argaman. Isa akkuma mata duree viidiyoo irra laaltaniitti maali onneen xiqqashoo cabxee jirti beektaa. Har'aan tana walitti deebisuudhaaf taa'eetiin eegaa. Ni hodhina walitti yaa. Egaa hanga Jawaatii fi Caalaa walitti hodhaniitti. Maaliif firiidhaaf dhiifama godhuu diddee fi naan jechuun jira saayimni kiyya Jawaateeni. Dhugaa isaati, haqa qaba. Maaliif godhuu fi diddee jechuun. Maaliif? Gaaffiidha, deebii. Gaaffiidha. Na gaafachuus mirga qaban. Maaliif hin didee? Jawaateen sa'a 24 halkanii fi guyyaa rafutti isin jiru. Yoom wanni kun narra gahaa jeetiin waan xiqqishoo takka osoo harkee addaan osoo hin baafanne wanni jarjaruuf waan isarra jiruu fi yaada isarra jiru akka malee busy ta'ee, hojiin sammuu isaatii ol ta'ee, hirribaas rafaa hin jiru. Naaf firiin ammoo eeganii fi isa kana cinaa dhaabbanne jennee lubbuu teenya dabarsinee kakanni nu taate. Yoon an dogoggore, dogoggora kiyya san dafee hubatee anaas bilbilaanis haa taatu gartee waan san maaliif goote waan san jeenarraa hubachuu. Yoo Jawaadeen jarjaroo, Jawaadee mee akkasii miti, dhaabbadhu, anis isin jidduun jira, inni kun saahiba keenyaati, namni kun hammeenya nama nuu qabu miti, baay'eedha si jaalata, yookaan yoo inni nam dhuguma saniin hammeenya qabaadhes hammeenya kiyya san itti himee isa kana tasgabbeessuu odoo qabu, nu lamaan kan olii harkisuu osoo qabuuti komiidhaan kophaachi bahee komiin irraa haaseen irraa dhiyeessee jechuun maaliif kuni ta'e? Saahiba eega olii jenne, saahibummaa jechuun yoo sadeen keessaa tokko dogoggora, tokkicha san ka dogoggore san qaamni sadaffaadhaa isaan lamaan walii warra walitti dogoggore san dogoggora jiru san sirreessuu irra hojjechuu qabu isa. Yoo isaa fi firiin amma har'aan tana xiqqishoo waliin mufatan, eenyu kan waan san laalee xiinxalee keessa gad gabbu'ee hubatee sirreessuu qabu anaa jechuun qaama sadaffaati. Kanaafin isa irra komii qaba, waan biraatii miti. Jarjaruu dhabe, bakka ati silaa irraa aarte san laaluu qaba ture. Doktor Furmaatee taate. Doktor Furmaatee arrallee rabbiin laal. Kabajaa isii gubba gubbaadhaan rabbi haa dabaluuf. Si afaan qabdee turte siitu irraa fuudhuu didee malee. Dhaabbuu Jawaadee akkasii miti, Caalaa laa osoo isin jettu laaleetiin jira viidiyoo san. Anillee lakki, Caalaa arra booda birgaa yaa Caalaa hedduun jaaladha. Ee, akkas jettee. Nama biraan kabajaa jaaladha qaba. lakkii dhaabbadhu Duba keessa nama barraa nama biraallee akkamittiin amanaa isin jechaa turte. Anuu dhaabbadhu jee Yoo lakkii Caalaa Caalaan keessa dhuguma barraa. Caalaan waan kana hin jenne baraa barsaa jee osoo isin jettuuti lakkii Caalaa fayyadamee jecha kan jettee nati jarjartee jechuudha. Ayyee. Isiin san batagaanii dhalaa taatee qatii sokku takka takka haa irraan fuudhini, bakka san irraan hubatini malee dhugaan nama jabduudha. Jawaadee, dhugaan sii maali? Jabaan rabbumaa. Jabaan rabbumaa, rabbii gaditti dhugaan talafa isiillee barbaadani. Ammallee isiniin hin jaa. Ammallee isiniin hin jaa. Takka isiitti mee firii ati yoo yaadni kee maali mee asirratti badii tana ni qabda. Eegni kiyya kanaa jiru jira. Wanni nan sitti aareef yoo Jawaadeen nan mufate ati bakka san laaltee naaf isa kana walitti harkisuu danda'uudha qabdaa yaada jiruun qaba. Kana. Siyoon si balleessees dhiifama. Bara kana silaa wanni irratti eegamu ooma kana. Garuu gaa osoo kanan ta'in dura anis utaaleetumaan keessatti darbe beektee waan kana. Ayyee. Saniifuu gaa baali yaa akii bar barreessi barreessuma viidiyoo saniiti qashoonis gartee migaa bakti na kaasee ifi. Barreeffama qofaan deemuu qabna. Dhaqee kaa ifi hanga viidiyoo mata duree sanii nagaree barreessa qofaan deemuu miti, okay. Ayyee. Haa jennuuti. Bara ana qofaa miti kana namni fudhate. Ayyee. Silaa ana qofa taate xabiidha. Nu keessaa namni tokko, namni waan san dafee hubatee lakkii akkasii miti dhaabbadhaan waliin jiru. Nu keessaa namni tokko akkamitti jiraachuu dhabe? Miilaan dhufne yeroo san Caalaa. Akka Yoo, miilaan jecha san dhufne. garratti yeroo fiidee waraabini hi bilbillee bilbillee kee cufaadha jee. Ayyee. Istis of jaa miti. Gaa ennee mana dhufne manaa si dhabne, obboleettii bira yoo jiraate ennee mana obboleettii ol seenne ennee biraasi Ayyee. hidha girree nuun jette. Akkasitti haasoo isiidha wajji so'aatu shuboo goonee. Dhugaa keeti. Amma isiilleen beektee gam tokko na xiqisoo aaraa nama qabdi maaliif na qabdi Aaraa beektaa? sirrii qabdi, araarfatuu irra Maaliif jirti, inni isiinis. araarsina isiilleedha maaliif gurbaa kana leengatti akkas jennee walumaanuu nu biraa kute maalirra deebi'ee maaliif na yaaminii kan jedhu isiinis aaraa na qabdi na Haqa fakkaata. qabdi dhugaa. Haqa qabdi Waa dhugaadha. hedduudha dubbannee waliin Dhugaadha. mari'annee. Anuu osoo hin quban qabne irra dhaabbatee si silaa namaa yaammadhee yeroo sanii tarkaanfii niin fudhadhaati namni ijoollee akka hin keessa jiruuf ijoolleen harkaa qabaa yeroo Inni kun sanitti. hedduu gadditee boo'u jirti. Caaloon keenya osoo Eh, duraanuu moga na darbaa jiraa naa jechaa jirti isiinis. Enaboo sirriitti gadi buunee isii dhagahuun qaalii isii godhuun dubartiin jabduudha dubartii waa yaaddu Dhugaa keeti. akka dhiira diranii waa yaaddi waa achi agarti. Namni dubartiin duuba hin jirre bar dhiirti jabaan fedhe laafaadha. Saniifuu enaboo itti balleessaa jirra. Enebuu teenya obboleessa kiyya caalaa siin kabaja hin jaaladha. Wallaahi anillee siin kabajaa Enebuu lubbuu kiyya caalaan si sirriitti jaaladha. itti gad deebi'ii mataa qabii fi waan isiin siin jettu dhaga'i enebuu. Abshiir abshiir. Mufii ni qabdi sirraa. Mee dhugaa keeti. Gammachuu familii teenya taana waliin jiraannu tana Ayyee. sirruma bifa takkaan qub tokko taanee irra dhaabbannee waliin haa jiraannu. Ayyee. Dhiifama ni gaafannaa ni gaafanne. Ayyee. Walumaan itti dhihne. Taa firiidhaatis duraan dursee bakka bu'ee bakka furmaateedha. Anaa dhiifama jaalallee. La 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 kalas Hin jirtu ammaan isii. Taa'e taa'e Irraa guute an Allah wanni kana dubbaddeef sii wanta kanatti himee jira ammaan dura. Maal? Gurbaan hantuunni miilarra baanaan iyyee jette maaliif hantuuta jecha iyyii taa'e jennaani Taa'e. karaadhaan irra baafata akka uliin irra hin deebine jechuu fi waan kana jee iyyee jee jette beekadhu akka dogoggora lammata akkanatti hin deebine jechuudha. Afasi qabe gadhoota Maaliif ni beektaa? Gaddatti ni dhaabete. Har'aan tana keessatti nu kana waliin dhawanii jaalala teenya tana balleessanii carraa barbaadu jiran. Gareen maafiyaadha. Waa'ee dalagu jira. Gareen maafiyaadha. Saboo haasoyni deengadda guyyaa xumuraa viidiyoo xumuraa san yoo ilaaltee jiraatte jawaadee duraan gartee zakkoo ikraamee geelee isiirraa fudhachuu deemti jechaa kasakkaa ture deebitee. Jawaadeedha nyaanuma. Jawaadee jettee bar. Jawaadee Maa jettee. duba namni kun maaliif deema obboleessa kiyya? Barra jecha wanti sana deemanii gurbaan isa akka Saba duuba jiru ilmaan akka Oromoo wal quba qabanii. gamanumaanuu ilmaan Oromoo illee maal jechuun aboo waan deemaa jiru uummata hin gammachiisinaa keessaan fixadhaadhaan nu jechaa jiran. Wallaahi. Keessaan fixadhaa yoo dogoggorri jiraate osoo asirratti wal hin baafne keessaan waliin fixadhaa nu jechaa jiran. Uummata kana hin Kafi yaadis. gammachiisinaa wal dhabanii hangi isaan barbaadan wal dhabbii teenya tan barbaadaa deemu jiran. Tanaan siin jedhamee Aduwwan amma gammachuu addaa qabdi bar waan. Rifaatuu addaa qaban gammachuu miti. Eenyu isaa moo? Eh. Okay, gamma rifaatuu addaa Rifaatuu qaban. addaa keessa jiran naasuudhaan waa sagalee fi jaatti wal fakkaattee waan dubbatnu wallaalaniiti Maaliif waliin lallaaqaa jiran. Maali seeti? Kimiyaan jalaa baaftee ani heerumtaan naaf fuudhaa jettee Eh. namni biraa fuudhaa kana ammoo obboleettii ta'e hafeeteef kan ta'e ittiin abdiinis. Akkasitti Kanaaf kana isinumaan isinumaaf waliif waliif isin diimte isinummaan akkuma taatan waliin Eh. laaqadhaa ganannadhaa. malee rifaatuu teenyaas hin gartan inshaallah gammachuu teenya Gadda keenya waliin gartan. qeeqna ammoo daqiiqaa waliif hin kenninu Daqiiqaa akka gama keessanitti- keessaatiin wal dubbisaa isin jettan see illee gama keessaatiin illee Wal bilbilaan dubbisaa cufaa jira. ture osuma wal dubbifnu miilaan illee dhufne ammallee irra deebinee dubbanna Eeyyee. wal harkachuus hin dandeenye Namni tokko gaafa istiriitii keessaa numa seenaa yeroo isin xiqqamoo keessaa namarra nama Dhugaadha dhugaadha abbaan fedhee utaanaan. Nama dogongorree butamnee jirra yeroo saniifi ammallee irra deebinee dhiifamaa jedhanii jaalladha. Dhiifama ilmaan Oromoo. Sun hunduma keessanuu wallah dhiifama. Xiqqaa fi guddaa gartee meegaa warra nutti aaree fi kan nutti hin aarinis kan nu gorsee fi kan nu gorsinis Kan nu jaalatu fi kan nu jibbu guddaa nu jaalanna. Biyyacha. Komiin isaan nu kanneen sirriidha beekadha. Komiin Sirrii bareedduudha. baga nama nama namni nama hin qeeqne nama nama qeequ hin qabne nama miti. Dhugaa keeti. Nu qeequun keessa Wallaahi bakka ijoollee hojii. kiyya si afaanii dubbachuu irra wallaahi ogguunii fi gartee komii sana arke xiqqoo wayii natti dhaga'ame. Ani kokophaa jiru yoo asi jarri kun gartee kaanii dhaqanichi humna olii ta'anii jiranii asi kopha dhufanii na miidhanillee osoo awoo caalaan kun kopha Caalaa jira. jee baranillee Kan jiin naaf akkamitti ene buunis jenne fiidiyoo keetti illee ee kakanuu isaanitti hin dhaga'amin akkamitti gadhiisaa sun qoftiin akkamitti najaa bahe gurbaan kun akka isa miine isa kana akkam goonaa irratti osoo mari'achuu qabanii akkamitti gartee wanni tun qoftiin isaanitti dhaga'amte illee waan jiru takkaa xiqqoo na dhaga'ame. jedhan illee Dhiifama dabarse naa godhaa kanallee. dhaamsan dabarse anis. Eh, maaliif Caalaan qabachuu osoo wajjin? rakkoo nurra gahaa jirtu osoo rakkoo biraa keessattuu immaan buusee ijji isaatuu hin qoorin waa'ee narra farmaata irra geerratti otoo iji isaatuu hin qoorin Qotu mee baba. lammata deebi'ee kophaa isaa jaruma san guyyaa duraati wajjin guyyaa halkan lamataa kophaa isaa maa waan inni itti dhufeen eenyu beekaa amanii wajjin taa'ee haasawaa Dhugaa wajjin anillee shakkaatumaan ture. waan sanis dubbadde Yaa Rabbi na baasi jechaa tumaan keessa kiyyatti. Baasaa Mustafaa Aliyyeetumaan kalaas ifirra dabarse malee anillee bakka san numaan shakke anillee dhiiroo jara sanii hojii wal qunnamee an jarrummaan sanuu kubbaa walii kakkannanii gartee achii dhaadatanii san nuti isaanii isaan keessaa nam tokko kallattiidhaan nu dhufa jennee osoo eenyu harka lafa jaraatiin nama biraatiin nu fida fidanii nu harka kaayanii waan jiru takkaan shakkee beekadhu. Yaada kiyyaa beekama kun. Ni ta'a. Ifiif Waan kabajamu jiru obboleetti tiyya. Yookaan Zakkoo, yookaan Ikraame, yookaan Abdii, yookaan Kimiyaatu bakka tana waan san fidee nurra kaayaa miti. Duraan ifiif dhufaa turaniimi. Amma harka lafa jalaatiin nama Tapha biraa- nama Champions nuti League shakkine bifa biratti nama- eega eega eegalee jira. Nama yeroo sanitti isaan viidiyoo isaanii keessatti hin argaminiin. Akkuma marraa amma duraa shabaaba iftiraan hiriirsan sanitti Nama nama biraa haaraan, bitanii nama haaraan nama nuti hin shakkine kanuma nu bira dhufu nu nu godhuu danda'a waan jiru shakkeeyu. Lubbuun tiyya akka malee na shakkitee jirte osoo shakkii sanirra jiru tun dhuftee beeyte. Alhamdulillahi rabbiin khayrumaa fi hasan hunda keessaa rabbi nu oolche. Alhamdulillah. Rabbiif galannee haa ga'u. Ta fuulduraatiif ammoo wanni walii dhaamuu qabnu waan akkanarraa ifeeyinee qabsoon teenya akkuma duraanitti haqa keenyarra dhaabbannee of eegumsa keenya gaccimsinee waan nu dhufaa hundarraa'u if baraaruudhaaf qophii ta'uu qabna. Yaadni keenya tokko ta'uu qaba malee yaada keenya qoqqoonnee wal dadhabuu hin qabnu waan jiru hin qaba. Ilmaan Oromoo kan jawaabees komattanii sababaa inni na komatetti illee jechuudha. Yaada adda addaa illee gorsaa fi arrabaas haa ta'u waan fedhees haa ta'u Hunda waan fedhe obboleessa. yoo nu kennitan Haqa qabdan. galatoomaadha nuti isin jaalanna nama nama jaalatu nama arrabsa nama nama jaalatu nama komata nama nama jaalatu nama qeeqa nama nama waa hojjetuutu maatis wayillee balleessa kana waan ta'eef namni yoo waan hojjenne hin hojjetu bakka taa'u akkamittuu waa balleessa niin hojjedha jee yogguu sossee immoo hojii san keessatti waa balleessuunis ni jirti dhiifamaa isinillee dhiifama isin godhaa isiniin jennaa gamanumaanui.